ababdi me bilken nu henji kan bese yunun kenine kulo laftille id bese ninjirtu bese ya yumaratan yegi bese te yuke sindebine wani de sana tunu abdullen hinjirtu biri sumarawe kan ilken nuketa duba bese hinjirtu jionana alaikum kudan sigkenne garate gesetin benno yegi bese te yuke sindebine sunun barake sadisi ya da bese ninjirtu arda kum kudama bese mango te dienkan kumi kudani dururu tokko wamu tokko lenkutu waya fedani sagale fedani akamatin amtan dagenna tiningi kum kudan arwajer kan kesa intalti bilani ninjirti simale arda waitinu darme kudan callan jadini waitinu dar wom tochina ye hiddi tanafu silaftu duwa sintochu wadara duba arralle gara jalkiya kan gawfeda sirkali kunini bese yuqara nutum diqqese sini jesu silen jiresu akumatin don sitocha hatatu ti ammo jalkiya lenga arrachi gad qayila min chofede me arra isi angadin gallelle no margani arda jalu metaisi jalka keman barbad moggan tattana gabulto arra motana anfa dedemta shami sidege itinan defetin siyertan tamarroisi wan shilinki kum kudani ansi kenne duba kimbo tokko kimbo no nati bitame ati kimbo dedi nyaata garwa sigafade tannati nin dofinan ambartiti inagar waqti fedu dufe waqti fedaba fana nan egini min chofedi yollen warabe sinar ranyatini tilaftile warabe sinyata mirom nyaachu feta numilango laini dada amo be mira nyaachu feta jalka kesuni mira na ambito ayatin be sumti ya ambitadda tani yo kun kudana gangarat gesitin be nugo chofa be sedaret akwana kunu be selafaga kon ayade makanandi galchumi sinaga abbo agabada aroli sidufe tuba hasanillen kuloti duba dashinkani numa aftanini yar diko akkan wanur rajirani atille ona nudarta sila dasuma injerti wanda sajira guya kan fa wanda sagaddufe ma mira kam dufe menati alele etmo gizasile etmo miran chaatinu inaf garmeru kana ya darsae kunoti amma gisan injira dassa malle dassa mama fade dufe fi miran ambiliki guddani si burburi sinabita yagaduf maan dunodar tukuno amma ate yaliki yalle kum sadi arka qaba kum sadi kalkan kana alallahin dassa no asgar jaarti ate warra fudasun yaane dikko agarte warra fudanne dub dashki ke yana witti mirata na bonu yamto duba alkan kanin benna duba witinti yalle ya jaartin beta haskuma ilman torbatoko yomira kana fankenne duba beta wanken kan dahenna kada kana fu yamto duba boys la fudanno infere fudanno la sima feren josum beta simulle walido nata awjilo atmaye كسم رابو وديت قرسن نجيني براد أيه دين كيف بدي أتمان أركب دمي والت تدرن أنا بو بس قد ما كمشنا فرنة يدلي قديها يفتاني أما وهذا كان قبدي يجوا مرانيا نيجوا سدوما نيانه أكاتمهم متر والله قلت فايو ويد لبنا قبا أكن ينبول أيه ولما أنا جرا أما بس إنه جيت أمكم سدي أركب في على لا مركب لم در أنا كتوخر قبا أما مرالين قال أما يدي بس الدرني أما كم تانم Diro na guys. Nageni bara isani si miru metani wannu wan kan ran guddatani si. Mira diro ma taudan daisi. Dami mira nyan diro mtite wanni mullisani mira kana. Wan kan me faida sinati ma menallen isani taram. Amtan odage. Mira ko faida guddo ka. Yo ati mira kana tefereti. Ari mizimma qara waqort. hawidi sigarsi wanno jenya dani mirqana da mirqani wana kam jira mirqani kunini hawidi ar mirakan alal kan dahete wani ni sigarsi siatini bori gorofa jar isiatu bori gal shambitet nam gorofa jar mana gartaka wori gorofa jar kun jufti kamman tana area tana jaru jira kun jufti war miranya errambe wole nu si jibiti veto jati miranja dirtu dirayu kun dirmari ki jana mi bese saguyo to kolle me rojanu dan gorofa zaida
Gorofaan Zaid meera. Bilaan wanni keessa gayyaa sun. Beesimira wanti sun cufti. Nairobi illee. Nairobi tu mormira jalla. Amma sila warri wajeera kun cuftoo jamira waliin nyaate. Atammaa tawaana taatu. Buula halal Atwaana taatu. keessa yaanja. Atwaana taatu ammaan tana. Kiiloo burburii siifuun. Boratiituu fi nyaachuu jiraata. Arsi nyaachisi. Duuba arra waliin teeffannuuti qara. Kan gaaf tokko nyaadha qarna sitti ma. Akan. Uuma santi tutubbadda. Hayyee. Yoo nyaadha wayi miil kenna dhoof jibbaadha. Hayyee. Uumatti gar miila kana gayyaa'ee gar surrii kan Mirqaana hayyee mirqaana. Salala faana. yoo diqoo ennoo yaadan fina buji. Injiraan tiriyaa. Iltiyana keessa yaate. Akan. Duumi ilbabaasa dhaqoof jibbaadha. Hayyee. Kirteetu. Uduwaan inni ejjuu qar fulaan gaara fakkaachuftiya barcallitti ta'a. Beeku burbur. Oo nami fuul kenna dhufu nami lamna ta'e. Hayyee. Yoo hin yedde nami tokkooyyuu nam lam. Lamta. Daawwatti darte. Hojjaan jidduu baydhu nam gooma. Daawwatti darte. Watti darte. Guyyuman fassi koowwi nyaaddattu sun. Guyyaa suni badaa wal yoo winka kadhaa jiru eegu Ficaanu na sidaaniti. Oon fi ficaayedhu ficaanu nak. Laal akka at haaluu jirte laal. Akka at haalete laal. Mira kan hin nyaatu daraafa kan haale. Wanni tan lakka. Dhiiroo lakka. Beese tana akkan harkaa qabatee deemtuun tana dura doota. Wanni tan lakka. Addunyaan maantaan jirta. Wanni ammeeroon itti san falfaltan lakka dhiiroo. Biyya nagaatan inni war tokkoon na eega. Yaayyuu dhuftee arguu jira. Garee gaseen. Atamma nu dubbadde irraa nuuf goone waan kanillee waltu. Karaa kam nyaagee milii qaqatu nama gami. Nooyini namum sadii. Sadii jalla. Intalas naay. Ati miraa maan harka qabdar. Miraan wanti qonnaa dhufeessanillee beese naa kennuu feetani. Beese sii kennina. Beese as gamanaayyuu qara kiiloo 3 kenni. Anaaf silleen haasa qabna. Haasa tam qam. Duuba witti tiitaallee yaayyuu lakkise. Kaleeyyuu dubbiin naan dhufanii waan hin lakkisin jedhanii atiin kaleeyyuu biil kennuu jirta. Yaa lakkise biilii ammarra dhibii kennuufillee hin jiru yoollee tiicufaallee irra gad guuradha. Beente lakkisme abdi. Mali kiyyaa kana duuba si'eelaa gad dhiyaachuu fedha. Hasanaayitii jafirra naa malettoo. Illamaan naa dhabda. Illamaan sii dhabbadi. Duumi ammaa feetan miraa kamsiit. Mira kiiloo 3 qarwar kan itti kenni. Kiiloo 3. Qayyiluu feetanii beeku. Arraa qayyilii atillee na ilaan fagaatiin. Qayyiluu feetaniini. Ani beeta duumi ijoollee warraan eegu jira. Abbaan lafin jiru. Ijoollee beesa ergi bilakkisatiin jaarsii goofan ijoollee kee taa'uuti atiin namni jaarsitti shaqeessu yuusi. Yoo dubbitta lakkisi. Mira kan mee oo fudhadha. Waan kiyyaalee naagin meerotallee beesa feetiin beeta askiltii simu naa gadoo olii amboo simu naa dha'u jira. Miraan kekeetu fallaana qara miraan kekee hamaa cufti. Miraan fallaan miraaniin onni kun. Agamiin bita kiiloon agam. Kiiloon kum tokkoof 500. Maani mama Faatuma kulo kumum tokkoon bituu jirtini. Faatuma mira isii kwani mira si haleelle mira kan burburi. Mira kana takka. Besayyee fuulka keetiin tocha kumaaf 500 sii kenna. Ka kenna waan kaalle waan asira Afrikaanii irraa fatete. Inni raafin sun takkatan loonkii fedhachuu fedha. Yoo loonkii fedhadhee duubi jedhee waan kaan si yoobaas waan diqoo kaan dhibi. Duumi sofa seetillee naa bitaayi. Sofa seeti maan ammoo dahaba bakka gurra yalaa cufsi kenna. Abdi beente lakkismeeti. Beentini takka akkasi sobe. Amma niitii tataa lakkisitati. Ganama lakkisi sun ilmaanuma irra gad gurracha fedha wanni hafeef hin jirtu. Dubbiin dhibee hojii dhuftaa bor. Dubbiin dhibiin hin dhuftu irra waswaasini. Beesum callaan akka inni mira kan fudhadha eegara haasofna kastoma naa ta'a. Loojinumaa wala garraani. Loojirum Loojin kam? Loojiin guddaa wajer keessa kana nun beetani. Simu naa gadee simu. Ayyee omaani jayye. Abu Hasan dhageeffisin amira keessan fedha keessan ugaasa. Isee mira dimaan obbo. Laka abbo miidhagumisi baasisi. Kanaaf yalaan kaane mul'atan. Arma kana amira kastoma beetan kastoma isi. Kastoma caati nulleen kastoma. Nulleen raafatte abbo nama horo fudhatte abbo. Tablakis. Qofa nyaata. Tablakis abbo kastoma. Kastoma ti qofa nyaata jirta. Abbo nulleen nungeettoo isi. Nambasi naa kenna. Si
Dien kana babdini alumbula gadiyun galu jalum keda gari ni dikayun behu wole jalmaredani ama kantini yo dien kan beta dukub hamajira jarsi ko malaf marakan dagaleo jali samarek Olla kam dasa akamati rabbai nageni barada akamati dasa alhamdulillah ollana kam dasa ingo mani man jarsi abdime jarsi abdini jali sarake yu gadimbul ne wani sayum benu laf maradien kan ya argedien kana jarsi zaid laf mara nadeen guddo faandema lojjini keesan bawu wani sayum bekani namkana dubbatteni watin namkan anya dubbadeni me atin dubbattoni sittu wal betani laftana lamalle addunyaan tun addunya dukubati wan kana inseyatan inilleen yaa garte nafisa kinni jiru yaluma gaddemu jira jarsi du jira ya arge bismillah gabbakaani ni beek dien kan halate bismillah men dubbadani ana dubbatani dake isbitaal alle ada qooti nam kana stalin kubbalu irrenge sano jayni didelle amma en dubbannani atille warga duf dubbadime amwatin indume wajjatin achidatte kasin dubbatuni hadiya ittiminin jedhi injerun lalum tok dubbadima nan alkan kan nejje sanadana injerun nagat intala hasnay bari naga nageni rad yolle nakam yolle mana gafat albulte mara feti yolle wanne sigafet sit hadi yolle sikke jira tanaf sigafet an hada tu garam jirtire atil hilkinum qadda malaf mart atam anna controlta abbani yolle sil abban yolle ke bulu male malaf mart yona controlta mana am fudille arda mogan qabdu atin kajal kakkeret jalum yeta laf marta miranyata wandi biyum betu addunyaan tuni addunyaan leen hamtu nami oldema min jaratati mar sini ndubbaduyu odu wolena tin dufinan odu wolena tin dufi wan kesanin benna wole dufi odu wolena tin dufin siyed waqti atin sokka barete tantige amma anta war kesa de mu feta wana kasi sunati tin dufinan galayam inta ilmanke kelalle disiyad ilmanke kelalle wolen tu be kom to ko simbatu ilmanke kelalle moggate nanjibine be boshelen jirti moggate inum gala wajatina kallaf marteha amtan dege na mantan indege tan yol dubadani hatesan dubadan wole takantocha man ana fayyani ni an fayya beg nami fayyani ne esanu kulo logi kamne tani faydab kesan nami afani benne an afmadiki ya dibba am logi te anan loni naga bitte qara anan loni kulo bese situm genu jurta bollu mani kulo guyeto kolle abab di besen ya yuto chidela kisiyet guyeto vom gadare tati am wati anan chufna dufteni wa midadu chufna galta se idile gete manatin albori wan of sioba sabe setete anasiken ladina ragaban aye wanki yayun beku anikana denkana agodi kun chofna mdukuwa kufa denkana tolop tutuduna de mai wanki yayun beku garachata kanna dukuba wanki yayun beku anikana hadabdi na barbado dawa garaje kan wanki yayun beku ina kanka ana kan cholob tuti na yala dema agodi kun chufna dukuba kulo kofei kuloti zaida arda nami kan kofasi ndagetu stal demto makan kofata hidiru funna chiti sa wanki yayun beku jarrumti lentanuma arda stal dem korsi wamu tokolle simba waldena etta bitali man naba me kar forest kan fana abur me karastum fata kan na toche sa wankana arda khale waldena dudde waldena tunini beke dawe afkif abopo kenna duri tummiya stal sige sabarno asabo stal danna man isbital maaf nagesani kan nami wiki bultilam chufti akan kofa dukum wana sem beku yu nas stal yana sibima atuma fayyani isbitalat bante daqi dawum na barbadan si barbada mo sulle tifikir me stali dassa nas stali ana boriyo guya wagi erfayana mo mantana me dawum kenyeji kan nadame aye ex sokotan lale si gabbita si mana babdi
dhiyeennum kana hin beeknu waan kiyya nafaanii lafaa gaddeema qofeenni kanuma colobtuun na yala deema. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam. Sabab dia kamatin. Dasum afmaatiki guddoo hama. Bodhee ka badde beeka bosi nagarre. Ani nagartu akka hin jiru. Abbo eegee ka waliin qayyee nagarre bumaan es baddisi bes baddalatte. Akka hin jiru nagartu. Maan abbo eegee ka intaltan gulta dhaabatti nagarre maan abbo intal miratan. Ammaan tallee siimuu naa dhahuu jirti. Ayyee. Duuba simu isiyyuun fedhu an eegi gaaf isii dhaqee kaaniyyuu kaan yeltataa kaaniyyuu afmaatikii guddoo hama. Isiin isaa midhaadii miti waan geessan. Badi midhaagumti midhaagumti waan kana. No as hospitali yana. Qofeenni narraan citu in kaayu. VCT waan edhan jira waan sun. VCT maan. Yoo malaria lakka malaria. Malaria miti eegati. Malaria qabda lakka. Waan cufu furraa qabbiiman. Malaria ya biime malaria hin qabu. Dhiig biimatte. Dhiiga hospitaala iyyuu dheedha. Kalla labbo antu malaria fakkaatu see qallatte. No as hospitali yana. Esan takuma biimitanii qarwaan qara. No anaafu uti yalle of biime. Malee of biime dasa. Dasa betta biimiin sun waan guddoo dasa. Duuba waan ade sangaafatu daktariin kun faani yoo dhukub kan fasirraa targe inni faani gumiitti ni ma. Yoo ni. Wanni sun siri. Betta akka aadaa teennaa nam dhukub kan irraa argani hin lagatani. Akkasi seeyaatiin. Aksaree kaan na lagatani yoo. Akkamenni sila yaal kennaatiin. Si qarqaarraa deemam hospitaali yaane daktarii illee daktarii dasa. Sibiima dhukubni kun daawweefaa qaba. In qaba. Daawwee qaba. Daawwee qaba. Qarbii maddi haali tatte beekadde meeqa. Hospitaal dhaqamtan. Dr. Jiloo lafum jira. Laf jira Dr. Jiloo. Amtaan iyyuu ofiisisa kee jirse achi bira gaddeemne. Istaalee diree daawwee mijuu istaalee guddate. Boriyyuu ayya Dr. Jiloo dhaqee haa. Bor lakkisi ammoo tante. Sabbosi nafsi keessa abbo. Namni fira bor amma dandeemuu danda'u. Taksi gayyaam naamtana no asate. Yoo isan qarna yala hafa. Anumaa dhaqee Dr. Jiloo dhaqa. Yoo dasaa miti. Anumaa dhaqa lakk. Yoo dasaa bata bosi waliin jir dasaa. Yoo malii gara kiyyaa malum kiyya duuba anumaa tolfedha lakk afmaati malum kiyya. Sunsi jirti afmaat kakkesin laaluu danda'a. Ayyee anaa fedha. Ayyee nagaa. Dr. Jilo. Odi. Karibu. Asante sana Dr. Jilo. Okay. Galati kekembadini. Nikusaidia vipi kakangu? Afaan Shawahili kalle guddoon beeku. Filaana ofiisaallee afaan Booranaa na dubbatto. Inni dubbana afaan Booranaa hin beeka. Atamma eessatti dhukkubaa kanam ma olgolume. Abba Jiloo qara anini waan sirii toksitti mufe. Ayyee. Anin afmaat kiyyaayyuu wallaan. Ayyee. Qufeenni yaayyuu narra citu diti. Ayyee. Nafaan lafaa gaddeemu jiru. Ayyee. Hinka. Ayyee. Waan kiyyaayyuu wallaan. Duuba waanan fedhu isii dhukkubaa HIV AIDS sedanta gumiinteen arrabaan dheetti dhukkuba maqamalee heettuun dhegeette. Ayyee. Dhukkubii kun dhukkuba ma beekta? Hin beeka. Yoo si dhagahanillee si lagatanii beekta. Duuba isii atini dhukkub kanarra baarte. Yoo dhukkub kanarraa tagarteellee gumiin naan himne anumnatti himtee mal kekkeetiin deemte. Gumiitiin amani agara wanti hin beekta sirtii nu lamaantiin cala jirti namni dhibiileen hin beekatu. Akkas jedha bu'aan kan barbaada beekta. Akkas. Mee dhukkub kanarra baa. Dhukkub hin baara. Adduma akas cala firdi dareenteeyyuu dareentiin akkasumayyuu. Eegi uwwitti hamtu tokkan dhaqee iyyuu afmaadikii guddum lafaa gaddeem. Uwwitti illee uwwitti hamtu fuula midhaadda malee mira gurgurtii haala diinisi hamtu guddum taphatan beesharuun filaanisi. Allaama waan ta'u si gaafadha. Am yoo dhukkub kan sirratti arganii ati ami qabsi jedhanii maa ta'uu dandeetta. Dhukkub kana. Bati dhukkubi kun dhukub hamaallee qara natti muriin qarati natti murini yoo narraatti arganillee waanum ta'ullee hin qabu ilmaan tuyyeeyyiin hafa waanum eessan naayyattan ta'a maan dhibita yaa waaqi naan qabate yoo am hin qabsi jedhanoo Jiloo erkii himte beek yoo hin qabde naayyedhan marroo dhibii anaati waan akkasii ta'a islaantiitiitti aamminkii ta'e warkeessan ba'u akka diiniitii jabeeffate callaa dhahe. Ayya. Am daqiiqaa soddoma callaa dhiisirra fuudhee daqiiqaa soba qulqullummaat kakki hin beekata. Dhiisirra fuudhee namni teeffadhu. Galatoom. Naasablis. Ayya.